iddoon namni itti argamu kun naannoo Oromiyaa godina Booranaa Aana Taltallee ta'ee ganda marmaroo jedhamudha. Haalli jireenya godina Booranaa baadiyyaa keessaa kana fakkaata nagulkootatti haal jireenya isaa agarsiisaa jechuudha. Kun amma mana jireenyaa nama tokkooti jechuudha. Yeroo sana agartan magaalaa gurguddaa gaafa isan deemtan kanneen akka Finfinnee, Adaamaa, Dirreedawaa lafa gurguddaa akka Hawaasaa keessa yoo deeman tokko mana ijaarrattee soofaa hin qabu, laaptooppii hin qabu, minxaafii hin qabu, tiivii hin qabu, ijoolleen kiyyaa waan nyaattee dhugdu hin qabu maan jedhee miinda dansaa osoo nyaatu jenna gamaa jechuudha. Kun garuu wantuma harka irraa gara faana dhufu qabaachaa maatii ofii waliin jireenya gaarii jiraachaa jechuudha. Kunan fakkeenya maatii nama tokko keessa ta'e maatii tokko keessa nama 6-7 jira garuu mana xinnuma kan keessa jiraata jechuudha. Kanaafuu meeshaan inni ittiin horii ofii tiffatu naannoo Booranaa akkuma isan beektan horii qabanii haal jireenya warra kanaa madaalawa. Kanaafuu haalli jireenya kana fakkaataa jechuudha. Kanaafuu mana keessa isin agarsiisa mana jireenya jechuudha. Asuma kooti. Kun mana jireenyaati. Kun iddoo abbaan mana jiraatu yookiin abbaan mana rafu kun immoo iddoo maatiin ijoollee rafuudha. Kanuma bakka bishaan kanaan deemanii fudhatanii nyaata alatti dhaabatu as keessa jiraatan jechuudha. Kunis jireenya naannoo keenya Booranaa kana fakkaata jechuudha. Haaluma kan yaaduuf kun immoo haaluma jireenya kanuma wal fakkaata jechuudha. Kunini isa saaloon yookiin biyyaadha. Isheen jiruun isa agartan kun immoo gaadhaadha jechuudha. Kanaafuu asiin kun akkaataa manuma keessatti jireenya ofii fi akkaataa nyaata itti sirreeffatamu jechuudha. Naguma eegeenni madhaadha. Kun namni yommuu isa agartanu haadhi mana kanaadha. Iddoon haadhi mana bultu kanaadha. Iddoon immoo daa'imman rafan kanaadha. Nyaatas asuma qopheeffatu jechuudha. TV, televezyiinii wanti adda addaa hin jiru jechuudha. Gin haaluma dhiqqa jireenya kan keessatti waaqa ofii galateeffatanii jiraatan. Kanaafuu naannoon Oromiyaa keessatti godinni Booranaa jireenyi isaa xinnoo isheetti gudduma odoo hin ta'inu halkan fakkaata waan dhageettaniif galatooma.